نجالة تامي ربيه بويشي أنا بجيب وامرك أنا ودي قفلو متأثير أسيس تاساجر بوي نجالة تامي قتي نجالة بوي قافتي بو تشي ميدرانا نجلا إيه ديرت خيساني اللي وجني ناسو ميدرت اللي وجني ناسو إرجع دلوك بتي سيجارشان بوغاري أما فكانيا وزدورات ناولي هاساودي دي هم بويا ضروري بويا كم من نكى ساجكم بيكان إبان أما لكن ميرا كم تشو تينو غوتا مبرانين أنن تيا غوتون كم تشورا لكن أكنا غوتام صبكون صب نجالة نام بوي كالي خيانا نقول تامي نجالة تامي قتي نجالة تواينا سينجو غلوكم بوي ما يبودي ده boy imiman kana busiti wallahi gafati imiman buste di rakesani le midarat le nases oromo nama dibasa gali kadara wada sigal أوكي أنا راجع فاضي خلاص والله يعني بوه بسايس لا بكنا بس أنا نما إلما أرومو ما باقدات أرجعتي أنا ودي موتي كبتلو أنا راجع فترة كون كابو laki nama na dubbise nama na dubbise أوكي راكون كابو عرفت أنت الأرومو تجارة تم تهين جارة تم أنا أرومو إيه أرومو جال اللغات السرعة كم إيه جال اللغات السرعة ana mana arsajir najalet yami najalet chuke nam beka sif anile sif beke baga najalet anil manamati atille il manamati oromo nuti oromo tokko sigale baga najalet chunke rakko fit najalet tami gati najalet tuf boy sinjare boy imi mambuzi family imman nambu garu jala lam jatti akabada jala takam imman bu sare ya ror mani jala ta nan garu isin na huwa ni wa franki wala rut fakataram eban amati kale khiyo goten bochu boy sin najalet tami gati najalet tu waina sinjo do gote rakko kaba boy awo imman nambu ha wallahi imman ya arabati ye ne utti lubu na lage fadu kam himbo yani daru nanjala tu setatol yalla dem wa arabati ye nambu sin kayene utti lagen si jala ta ni na imman kam bu sare qara jaw na kam okay najala tami najala na boy sin de jere daf ay inko falte himbo ina kana gaje timma la me ebade azay wayo bishafi godemo me zay la yena utti wa lakin jiramati imman lakin ma لا بشامان بشاني في ممان بوكنو جه حساب لا لا ممان ngezi way chalis adi chalis akasma chalis asan jay wanda kan dubatin oromo tiya family tiya baye sinjalada baye sin kabaja hordoftoda kiya namni dibba sagali fi afurta mi torba kun mi chanku baye jira wari jatar lokko isla babaresa him bonye isa bori jatar lokko sita lal namni hordoftoda wonni na maftahu duga dubachu fi sobada na mabasu wari boye jatan lokko isata lekin bonye wari jatar lokko islam him bonye wari jatar lokko islam boye wari jatar lokko isata kabaresa duga ambe wari jatar lokko isata aku pura la ko salama bicha wallahi billahi atin dubatin kami calo mat takka calo molam wallahi la ko salama arafat atin dubatin dubu bus kot okay lokko salama cala lokko lan ka boye ja lokko sa babre sandan ka him dugwan boye akamin jare sa anu wallahi rabbera ka inni kun boye ja ta lokko salama baresa ka him bonye ja ta lokko sa ka baresa anjade akas mami ma yene akas okay boye wari jatan lokko salam him bonye wari jatan lokko sa tak kuno la ko salama bicha oromo walla jala la ansib ka binu batte oromo خلي شاد ما ركض ازاي شي جاكيس اسلا ازاي لو كيس ولك تبرع جرسي قال
Lakkoofsi lamas barraa jira, sadis barraa jira. Si galtee? Ani waan si jaaladhu boo'ee laal argaartaa miti kun olaali ijaarra argaartaa miti kun kan kuni mimmaanii bari ene oddu kuni laal maali kuni mimmaanii kun Ummata laalame. Iji takka qaama kan kee kana biinti jettee ani qaama kan mul'aachiidhaan hin biintaan saba jaalala kan kee qoosaa jiru. Okay. Wani siin jedhu nama tokko jira. Namaan aan amanu, namaan akka malee jaaladhu, namaan akka malee amanuu jira. Haman inni rabbumaa isiisa shamara, isiisan ol galcha. Yoo isiisan isin bu'ee jette si amana qoy. Natti dawwaliin haa tokko keessan. Laal. Kaafaa biyya lubbuun nama beeffatu jaalala keessatti namni akka hinaafu beektaati garuu. Laa isin nama dhugaati nama rabbi sodaatu. Wallahi laal jaallatii yaaftan ta'e keessa summiin naqin kaa lubbu. An dhugaadhaan si jaaladha namni nummi qany Oromoon tamaashaa allaa jedhu akkuma jiru kalaakin walirra dhugaa sitti waan. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu. Isii sannaan galchaa isii san bicaan kun lakkii boo'ee jira yoo isin jette. Rakkoo hin qabu. Si galee? Shaggiitu jala kana jiraatte ergadhu. Hawwii takkaallee. Koi. Isilleen arsiidha ganda keessanii. Walitti takka. Rakkoon qabu jaalala laakiin arsii maa qabduun beeksisi Callisi kun dhufte. Welcome shaggitu. Arafat si barbaadaa jira bar maaliif silkiin kaafneeti? Amma moo? Qaatisitti bilbilaa bar. Eebanne laayif irra jira bar. Booddeen deemtaa bakka san qophaa ishii. Ishii yenee wud. Wayyoo gammachuu waliin nuutiitti har'a. Sa'a lama qabda bas sa'a lama bicha agarsi taphadhu. nama raamat nama lubbuu obsi atiin dubbatiin eebanne micaa mataa na uwwisa kun kaammaa kana gaafa na fuudhe kam na godhu yaada. Ol shaggitu reeffoon tana nu jala turte lubbuu. Qaata si jala ture qaata sitti bilbila silkii. Okay. Akkana godhi micaan kuni reeffu tana giseen inni boo'oon hin jirtaa jala kan. Ni soba maal booya kun daraqiin. Okay. Akkana kuno. Shaggitu jechuun wallahi nama rabbi sodaatu. Wallahi dhaadhiin micattee an nama kana arsii keessaan agarre. Nama rabbii tokkicha sodaatu sii galee. Shaggitu lubbu wallahi billahi ati laali kaafan jiin hin boonne jedhame amma kakat ani Isobin osoo achi jettee yeroo achi jettee bishaan ofitti goote ija keetitti isobin amma booyi ammaan tan odoo isiis ilaaltu maali isin nama hundaa shawaduu deemtanii mixatti daa'ima argattanii. Shaggitu mucha godhadhu ati waliin muutuu na godhadhu shaggitu dhageeffadhu lubbu dhageeffadhu na jaallattaami. ati jaalatti lootaate natti haasawa naa biraa qabatte natti Ibani bawonti ani yeseenoru arafat argite lubbu dhageeffadhu ta nama biraa dhiisi. Ammaantu sochi mataa na garagalchuu si buusew ta nama biraa dhiisi na jaallattaami amma asoo akkana nik hin jenne akkana fuula ya duratti mimmaan buusi na agarsiisi nik asoo hin jenne yalla. Kuno lai मैं kanal mal bozara pula kun jasi bersila sejarah do kuno lari memman kuno lari मैं mal berbeda ati kamu barwan si sobar si fakka jala kiya kan kehan Miti bar gurguddaa kan gadi buusuu qabda asirra. Maal jette shaggitu? Kasirritti faamilii keetitti illee mul'atu jechuudha. Gurguddaa kana gadi yaa'u san imimmaan jaalalaa akkas gayyaa'u malee kana ija furiganii baasan sanii miti. Tadi duraani taas. Ka imimmaan jaalalaa digirbi sallaalaa kana dhageeffadhu yoo feet an keessaan laali yoo laa qaaraa ofin naqee uja Lakki lubbu shaggitu hinga. Kanaaf jecha jisse kana maalirra laakiin jaalala kan kee maal jechuudha. An jaalala kan keera hundaa'e boo'e imimmaan buuse kan yaari maal godhaani lubbu. Wanta kan gootu bakka kai dem fuula diga dokon lubbu wallahi qarasi nama nde ture dem lubbu yalla
Garaa nama nyaata wallahi. Eebbannaati wallahi nama nyaata chaggee. Ingoote hiika. Uummata fooloon tolchame namni 1,000 kun. 1,000 moo 10,000 Arafaati. Tanallee dambeetu. Nama kubata qaba dhibba takka. Lubbuye deema kana baasi kana shuraba baasi. Mata baasi kana ofirraa baasi qaree fitiin ta'i baasi. Arabat koy lagi yene uti min dino kitati aga naga kummolo mali lakin injira Wala sakam farid ati la na jaalale khiyame uffata adana di fadushi uffata adana di male wanta kan uffati adi rabare kazana ile war nubu la himbare da so himbare da ati awana di rabare da bare da ko እሺ እኔ እሺ ባረድ ወላ ባየ ሲጃራ ደቂ በጣም ነው የምወድሽ ናጅራ fola su gode jira folo na debis ኦኬ ልብ ላኪን ነስ እንደም አናቱ ጀልቀበ ከሲጎዱ ቱሬኝ ሶላ ዲጃራ አካሌ ሳምተሽ እኮ ማል ጀተሪያ ማል ቱሲጣጋ ማል garu ጃራ si ደቂ kaysa bakatami ኦይ ጋሲት ማ ላኪን ጅራም ቲጃራ ላን ሲጃራ ዱኸነ ከዛ ሜ ማል ቱሲጣጋ ማ አገም ሜ wallahi dubbo ani akkana mata kaatitti ani hawaasni jecha nama kuma takka dhibba takka nu jala jirami kana beeku na beeke ishii an garaa laafa baay'ee garaa laafa so reefu tana gizee techi jettee wanta yette waan bishaa fi goote see ammaan tana so nigni hin jedhin seeraan na agarsiisuu keetiif see amanee ture beektaa አይዮ so bakka wallahi hedduu na jaalachuu kan keenya amansiisuu keetiif hedduu takka galatoome anillee se jaaladhe ishii ኦኬ አዎ ባየ ሲጃራ ዳ ባየ ሲከበጀ በጣም okay miidiyaa irraa gali wayinaan jettaa lubbiyyee አ miidiyaa irraa gali wayinaan jettaa hawaasuma kanarra wal taana haa Ada kafete media akka bada kafete zanadi sammu kan ke firi go akka barbachisa kan ke tiya chura lakin mafte kan ke dusun mal da mu jar dulwa dullom nero mu gana shababa akka kafete da mafte Bayi kan garoti lubbu oh kana duran fuune saa mucaan qacalle dalli amma lafaa dhufaadha mucaan amma lafaa dhufaa jira nari lawi nya tamir kata bawa kan ngarat yero jal kabati ba onnet ye kan kar si ba mataa kee akkana godhime oh so awwaari siin dale lubbu baay'ee si jaaladha ishee keessaa naasoo na bakka kaasirraa bakka yaanii hawaasa kan kee beeksifachuun kan kee baay'ee natti tola sii galee okay በጣም ይዛነች ነው ወንቲ ያዱለ እንታከስነ አከን ተሎሮ ሞቲ ባየ ሳስጃላ ዶሮ ማለት ፋሚሊ አጀለ ግርተኒ ከናቦዳ ወሊን ቤኩኒ ሲያከመስ Lubbu. wayyaa witiya ati arsii keessa bikkatami አንሻሸመን eh ሻሸመን አርሲታ okay arsii keessa shaashamanneedha አዮ okay harargee yoo siin galadhe akkam jedha ማን አንገለ ተረ ልቁ አታናቱ ሲንገለ ተመለ ከምን አንገለ ተረ ነው okay मैं बकेኛ አከም እንደ ተረ ሶ አንማቱ ሲንገለ ታ አን ኩኢራ gara biya ko indi galawan ko breton kam kata zanai di najra tolu magal wayni family am arafati fati laki wali mashallah rawre tallafini mashallah da Hanji mucaa teenya sobin. maal jettee hawwii Mucaa teenya sobin sirri jabeeysiin jechu jiraanii bar. hawwii tana namaan akka malee jaaladhuuni hawwii mucaan kun dhugaan bo'e moo soba rabbeedha Wallaahi hin boonye. leeshaadha Wallaahi qaimee inni wallaahi booyeetiin jira ajuume. koflu miti bara magdee siiree si haasofnati illee na lubbu hawaasni kun dhibba takkaa fi namni kun zikin Hayyee. Amma siree si haasofnaan dhiqoo iddoo Hanji ati boochee jirta? kamu tumbone ra bandu tumo igi sindu tapi
Hanjamaa miti niin jaaladheettee mi maaliif hin booyin maaliif bishaan yookaan hancufa maaliif goota? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akana taayetini barkaboo hela. Akana Koy, mee amma Usmaan asi arguu bimaan tokko asii fi asiin buusi mee lubbu. Mee hawaasa kanaaf anillee na amansiisi. Marageeffadhe. Ismaa'ilaan. Waan lagaan kee akkas borusi beeka. Kunoo faamili nama bakka qoratte jechuudha. Amma boo. Laakiin sitti agarsiisa kan ammoo sitti agarsiisa meenee hojii. Ati koy lallabuunii fi wardorsisuun bareedaa kiyya lubbiyya kiyya wanta akka xiqqimii nuun qabu sii galee yoo nuti wal taane yoo nuti wal dhageenye wal dhaga'uun bareedudha sii galee soo na jaalattami bareedaa koo na jaalattami jaaladhugaan na jaalattami jireenya kee fuulduraaf na barbaadami na jaalannaan osoo nan seerku dhageeffadhu osoo nan seerku gamana nignikin jenichin jedhin ani hawwii fi wanti shaggitu isaan lamaan kana hawaasa nama kumata karratti kuno ninni kasoon jenne osoo nan seerku imimmaan lama yoo asiin buuste wallahi oti laayifi seeni naan jettaniin seena yooti bakka yaani waan asirraa fillee keessaa naasoo bakka asirraa laayifi cufini ba'aa jecha walumaa galatti. Baru baarafaata asirratti jaalala jechuun safalagootaa akka ta'e beektaa? Jaalala jechuun bifa ni ilaallatu. Jaalala jechuun qabeenya ni ilaallatu. Yookiin jaalala sirriitti qabeessin soo imimmaan fillafiitii kan keessatti gadi buuse nam. Amma buusi amma mataan hambanii rabbi adi lubbu amma buusi siin jechaa jira bara. Hawwii yookiin inni miira biraa keessa seente bar wallahi billaa arafatiin buufne jettee imimmaan gogaa gadi buuse. Dis hawwii kalli wal goda hawwii nu jiraachiftu jiruu teenya naafetii wajjin jiraatu waan ta'eef anaatu siin jedhete hawwii diisi amma boy siin jechaa jira. Hawwii diisi. Amini siya kudhan wallahi billaa arafati laakiin jaalalli kan kee laakiin nuti kee yufaa laakiin usu keessa iyyuu deemneeti waa hundayyuu naasayin ganaa bar bultii keessa seenne waa hedduu haasofna baraaniifati lubbu hadhuma bichaa yoo hafuura na gutti kaa. Ban ati amma hin bocho moo hin bochu? Na jaalattaa migatii na jaalattuuf waan bu'anii na siin jedhe godhuu qabda. Lubbiyyee na geeffadhu kan sababa si jaaladheef laakiin waa hundayyuu dirqama natti gadi feemin kan. No, waan siin jedhe dhageeffadhu kaa. Na jaalattami gatii na jaalattuuf osoo akkana jedhe laal habbuma lama imimmaan waa asuma lamaan kana buusnaan waldaa allaa fi cufeerraa baha kachirraa nafe keessaan haasofna siigalee hawaasa kiyyaan nama hordoftoota baay'ee qaba oromoon na jaalatta siigalee hawaasa kiyya kana saabee naa beesisi yalla boy as gadi boy. Amma yoo agama boy kana hiddi asin na giddiin boy maaliif sila dirqama narra kaatteef jaaladhu gaawaan siif qabuuf. Kana kan bakka yeroo biraa laakiin jaalala kee yeroo biraa yoo feene miidiyaa irratti ta'e keessanis ta'e walitti himanna jaalala kiyyaa fankee oromoon akkuma laakiin gaariin jirtu badaanillee jira. Hawwiin tun amma yookiin miira biraa keessa seentee namni bar anaaf siyyuu waliif fedhuu dhabuu danda'a bar hin beekamu ati hin beektu laakiin siin galu siyyeenee huddi. Keessaan yoo feete haga feete dhibbaan akka bishaan laga yaa'u isaaniin booya. Yalla dhiisi bakka. Lubbuyyeedhaaf hinaaffaa takka hin qabu lubbuyyee dhiisi nama biraatiif hinaaffaa hin qabu qasaman billaa. Kamitti usuluu biyyatti siyaasadi booye akkamitti laakiin ati imimmaan hin buufne jettare ejje kahinaaf baan qabne hawwii buusadhaan ila kun olaal hawwii buusadhaan namni ila kun olaal argitee mira lubbiyye wallahi jay amma ati mee wallahi booye ji calni annin booye fi funin boati wallahi booye ji me maaltu si baatu sarasi waa lubbiyye way jaalatte maati kaboot maaltu si baatu hayyee hibbooyee jira lubbuyye jaaladhu hawween hinaaftii buusadhaan wallahi hinaafuan maaliif irra feemasu yoo barbaaddeen beeka hariifa kuduraa maaliif naa arrabsu jiranii arasala ittiin jira isaan hunda takka takkattiin irraa kafala. Na dhageeffatu hariifa kuduraa katti jettu laakiin kaataa zaantifan irraallee hin beeknu jechuudha. Mucayyoo laakiin intala abbaa gadaati intala oromooti intala oromtichaa jechuudha argitee sila orominnatii si jaalladha maaliif beeka si jammar sila jaalala soo asan ani jaalatin hin jenne jaaladhu Salaam alaikum awwan waan hawwiin naan jette tana keessa amma waan naa gadee jira callisi na jaalattaa milbuyyee
boy. Wallahi la diman qalbii simbe ko sibuusan. Boy qabdi. Afaan Oromoo qulqulluudha. Sagalee biraatti kan barbaadu. Muti godhudhaati illee na hawwi. Boy. Lubbiyya keessaa kalas waan fedhe na godhu. Hin bochu moo hin bochu? Gaafii lama Yaa sadii Ni waan bu'aa. boy. An sababa dhuunfaa kiyya si jaaladheef saada miidhama guddaa keessa seenuu qaban. Miidhaa maaltu miidhaa fide mimmaan buusisiin jedhee bara. Allah fi bu'ee cufeerraa baasan booddii. Yoon boonji si buusa wallahi la diim. Boy siin jedhe. Biyyee laal. Yoo asirraa na buufte an singii Oromoodha. Garuu an si jaaladha. Yoo ati nuun hin jaalanne jechuudha. An sila Oromummaa si jaaladha dhallake. Miidhama kan keen fedhu akka ati miidhamtu sin fedhu jechuudha walumaa gala. Intala Oromooti. Baay'ee si jaaladha. Ani Oromummaa yoo barbaadde namni 900 kun Oromummaa na jaalata. Afaan Oromoo qulqulluu. Hin bocha. Hin boy. Hin bahu. Hin boy. Lamaan kana qofa barbaadan. Anaasoo dheeraa ciqichiqis hin danda'an. Nama biraa wajjin ciqichiqis hin danda'an. Kena dhaggeeffadhu haa shilu biyyee. Faamiliin yoo ta'e naan jedhe hin booya. Faamiliin naamni tokko jalatti rakkoo qabu. Hin booyin jedhan kun. Abona waa'ee namaa dhiise an amma gaafis gaafadde lamaan tana qofa qabda amaaraajii lamaan tana asila dhiira biraa taate argaa jirta dhiira akka deddeettanii reefu gabbuuses si hojjaani waan na si jaaladha naan jetteef ani gara laafittiidha garaa laafa si galee. Jedhan haadha manaa qaba nama gaa'ela horatee jiru an akkanumaa si wajjin taphachuuf ol ba'e siin jedhe barsunin. Ani barsuun jini roormaa hin dhabu. An akkana nama fuudhee. Okay jaartii yoo qabaates an amma jechuun dardara asumatti gastii kiyya kana jala jirtu dardara ol laqee akkaan barbaade godhuus nan danda'a soo nan barbaachisu ati ol seente si jaaladha jettee mi waan inni asiin jee godhi boyi qabdi afaan Oromoo qulqulluudha gaafii lamaas gaafadde yookiin boyi boo baannaan si buusa ana booddee mataa shak na ta'uu hin dhaqqabu. Hai. Injay. Abon gara mati lagi kuno la de memang agak kau. Abo ya Ijatee qofa mul'isi qaama ijatee qofa zadi mul'isi ijatee qofa kaameratti. Argite ani bar namni yeroo waa haasawatini namni waliin kuma fedha seetaan. Argite yenni Bakka lubbuudis. ani bata eko amal ya taram fakenya fi nama hasawa nama fudhatin lubbu atam. Namni gargar nama baasa. Hawwi dhageef ati callis hawwi amma soo agartee. Lubbu ana afaan fuudhoo harka fuularra kaatee jira hin beeku garuu boo'ee jira amma dhiisi asita jaaliin laarrabsu jira dachi jala. Haa sitummaa midhagis gaafii namni si gaafate seeraan deebisi. Wallahi qasamuun billaan boonye. Ani qabriitii amma sakkara qasamuun billaan boonye. Shagitu. Gaafadhu. Wallahi gaafadhu. Shagitu nama rabbiiti. Rabbi nama kuma takka dhibba takka jira. Shagitu jechuun nama rabbii tokkicha guyyaa qiyaamaa isii kalaqee niimaa islaamummaa isii kana tokkicha sanitti amante sii galee. Shagitu. Shagitu. Qoy xiyyitii galcha. Shagitu nuste. Lubbu. Mucaa ijji diddiimattee jirti nagartanii rabbiidha isin islaamaa miti Oromoo wallahi. Oromo. Oromo bene le follow na godame. Oromo bene le follow na godame no. Dhageeffadhu ammaan booddee kalaam takka fooloo jettee dubbattee gastii kiyya jalaa biloogi si godhan. Walii galtanii lubbu boo'ee bari hanchi mucaan dhugamatti jaalataa miskiinni. Sabuun barbaadu anatti xiyyiiti atillee sanam tokko akkamitti nama dhugaa dhabe rabbeedha. Ila lubbu wannaa ta'e beeta ija yaani imimmaa ijarra argeef jedhaara. Xiyyiiti qabrii taatiin. Kakachiisi. Hin bootte momboonne jedhi kakachiisi. Hai uzzattaan isaa qophii si buusa wallahi si buusa. Uzzatteeni. La. Maalu seran. Koy mucaa wayii takkaa jira. Shaggituun illee mbuutii godhattee jirti. Sumayyaa san galcha.
Sumeyyaan waan jedhu irratti dubbii mee qodu wallahi mee qodu dubbii isin ilaallaa qoy lubbu maalirra boo'i jettee nati maalirratti dhiiran boo mee dubbii isin ilaallaa. Isin homaa irratti boynaan erga ina jaalatte eega laakiin ani intala Oromoo tana bareedduu tana mudhatti magaala buna fakkaatu tana jaalatte imimmaan maalummaa anaaf si qabaan jettee na aboo wallahi lazima naasa jirtan shagitu Ila dubbii akkana godhi si jaalateemi jaalasa maali miicatti tanya tak Samira kottu gaste ergadhu miicatti sobaa fi dhugaa addanaa qulqulleessi takka oy kana booddee waan isin jettura dhaabbadee micaa namaatillee wanti inni mataa banuuf hin jiru inni illee mataa na bira jiran dhiira bira sila diraa kana wajjin caqacaqaman gad darba keer inshallah Tijaalachuun laaliga Oromoon sabuu eeggatti haalu biyya haaya kana tijaalachuun kiyyaamna darbuun qabdu yeroo Oromoon jechuudha. Challis Samira salaam alaikum. Waalaikum salam warahmatullah. Akkam jirta Samira tillee sittaaree jira dhiifama afoon illaahi waliin jennee jirra. Wanta micaan kun bu'ee jira moo bu'ee hin jiru? Wayi micaa yeroo lama moo sadii bu'ee miti maali ijaan qabu warra jala jiru kun. Akkana kunoo. Samira anuu si jedhee barma lubbiyee naamanuu didde malee lubbii. Jiyyiti muutii godhadhu. Micaan baay'ee boo'ee dhugaa. Okay. Yalla isin duruu. Boo'ee jira lakkee. Okay. Hawwiin inni hajibdi tokko warri haqa mucaadhaa dubbatuutti hin jiru. Mucaan dhugumaan boo'e. Arabatu dhufee lubbiyee laakiin hin jiraa miti bahalaa ilaga baallo okay? Eenyu biraa dawwalamaa jira moobil? Samira amma atiitti amantaami lubbuun si amana. Boo'ee jira arfaatiyyee akkami nagaati sila. Fayyaa jirta Si dawwala jeeba siin dawwalle. Maanaa dawwalta? Maaliif natti aarte? Naan dawwaltu laayyuu hiyyan seentan. Bar mana jira na dhukkubu jira sanumaaf hin bakka wannumaa seenuun ittiin jiru tiktok maahu. Okay. Saniifi malee natti naariin qabte. Akkamitti siin dawwalle oo eenyu sii dawwala waan siin dawwalle mee? Micaan kun amma garaana nyaachaa jira akkamiin godha rabbeedhi. Micaan kun amma tara sadii kan bu'e. Hin boonde jira. Mucaan Na dhageeffadhu lubbiyee amma kanatti wali araba jedh arabatu hin dhufara gibbii bani jedha na dhageeffadhu amma. Oromooni akkuma namni waliif nu jaalatu jiru akkasuma kamii qanyuulla jira waan ta'eef ani baay'ee si jaaladha. Jaalala kiyyaaf kan kee itti fuumna as gurguddoo taate naa jiraatu jedha. Taasirratti warri namni haasoftu allubbiyee jaalala dhumatti annaina qinaatiinis maa qanaatiin labbati. Lubbu salaam alaikum bareedaa kiyya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, arabni erga sira dawwale deemiti follow na deebiste ertaa keessaa wal dubbisna kaasirraa fi ishii bareedaa kun. Ashi khalas yana wadde. Live Ibrahim Baamoon hinka. Akkasitti tolle yoo ta'e 24 saa ka fedha kan keetitti taa'e sin dhogwal atum qatti shabab. Fatay kamuu Yalla lubbu. Si jaaladha bakka keessaan na dubbisi yalla deema araba eegaa. Mucaan qulqulluu namaati bar. Ashi yana wadde. Ni bareedalle anchi nillee ni bareedalle. Mucaan qulqulluudha wallahi fayyaa. Kan rabbi nama milkeessa rabbi. Fayyaalessa. Samira. Dhuguma baantaa bar. Bar namni rabbichi de Mucaan waan ati jetteen illee ni dhagaa dhagar. Inta rabbeedi. Micaan bareedu tala mas qacalee micaa lafaa dhufaa micaa. Nuumaan akkam barbaadu san rabbeedi. Mucaan waan ati jetteen dhaga'u sanuu. Namni Mucaan tokko waan fira ati jetteen dhaga'u. jaalatiin qaalii kee goonaan. Ta'e kun amma Har argatti hin galu jeebar. haala wasaalan. La amma laala gaafii akkasii san hin gaafatin har argattin si galchaa minaamineeshinii san hin gaafatin si galee
Ana makani dubartiin bakkaa fi Samira lafa amma boy qabdu jettee mi. dhiirti namatti hin galle. Bayin san keessa amma san keessa bayi tabiyan kalkalini. Wan Dhugumaan boo'e inni osuma boo'uu baatee ta'eera barre. sa hawwiin bocha ka hawwii barsittiin are hin bonya kamit jettee hawwiin hay. Mijatti ani ajisi qaalisi godhee bochisiise. Hawwii maareen oolee teettu sun sobduudha walillee hin galchin sun. Barna jaalattu Yaa, dhabe na mucaan keessanii na baaduu dubbiste midhaan sanii. Ni kijibdiree maa afuuftu dharee. Hayi namni ija qabuun argu amma mucaa kan akka inni bo'aa jiru. Hayre atoo maa qofaltaree gazatte anna naarsinga. Soban fadhuun beektaa mira beeli. Giza lama bo'eera rafaatu. Giza lama fa bo'ee ubar. An sirritti ilaalaa tureera jala kana gizen taa'u. Habar nama miidiyaarra jirurraa nama jala jirurraa nama hordofa jedhan. Akkasiir. Kun amma mucaan waan ati ettees ni dhagaa. Mucaan miskiina wallaa. Boonye taabar nama jala jiru arga. Nama jala jiru arga dhugumaan boo'ee. Okay. Arafo ani si wajjin haasawwan qabaatu gisee qabbuuneen sirraa kafala. Ani maal balleesse? Si miti arafo si wajjin haasawwa malee ani Samiira wajjin haasawwan qabu tana maalittiin beekan. Taagaa wali lolina piriis wali lolina tanallee jedhin taayi. Wallahi billahi tallahi isa eenyuga. Ergitee lubbu. Arafo wallahi billahi tallahi isaa imimmaan dhugaa ijarraa buusu nagar. Intalati isaa buusu gartee jirta Samiira. Koi. Argeera. Mee yoo mergattere? Ayes. Arginaan rabbi irraa siin gaafatan garuu dhugumaan himee farafaateen natti aartee jirti dhiifama Arafo wallahi. Maasitti haaran hawwiitiyya jechuun midhaan sangaa reefuun tan dhiira ciiree bu'ee jenne mee dhageeffadhaa mee anamma shaggituu tana jecha nama rabbii tokkicha ofiitti amanu jecha nama jireenya duniyaa kana jee hin sobne nama jireenya duniyaa kana jee hin kijibne nama rabbii tokkicha isaatti amanu agartee rabbii tokkicha guddaa sanitti amanu sii galee soo isii san hin boonyinaan jette. Okay asoo inni asoo akkanaa fi kanan jenne as fuudha kee duratti haa ba'u naan jette. Haa jedheeni mucaa sana sochiin jeen osoo isin jedhin isoo wanta kan inni hin jedhin fuula kee akkana osoo soseen akkana mimmaan akkana jedhin nu garsiisne. Dubooree sanii baratin boonye jette. Ay dhiifama harka fuularraa qabaati bar hariifa dhiira hin beektu amala dhiiraa gisee hariifa sirratti ta'an fuula gisee harka firra qabee booyun harkineeti. Okay. Harka firra qabee ture aya wallahi an dhugumaan dubbachuu jira amma sobaa miti wallahi laazim. Dhageeffadhu harka firra qabee bu'ee jechuun kan kee wanti dhageeffadhu. Harka firra qabee bu'ee jechuun kan kee fakkeenyaaf amma yaanii yooma waa fi godhe jette wanti waa fi godhan asii beekamtu. Wanni imimmaan as keessaa si bu'u dammoo ija diimatte as keessaa gaddee numa beektaa bar nama bu'uuf nama waa fi godhu. Hayye dhiifama bishaan harkaan tuqee ifi godhuus ni dandaati muudiin warra magaalaa siin galu wallahi billahi tallahi bishaan akkana tuqee ifi godhuus danda'a. Okay, shagitu dubbadhu meeti shagitu. Ancufa dibatee ilaas jalatti. Maal jetti? Laa ilaha illallah onna darbite ani salaatu jira bar. Maal ati as keessa qaaraas keessa rafuu barte. Baga salaatee jirtuuti. Egaa qoy mee caalii takka galchaa caalii arsii takka. Inni faaxabadha ishee. Qoy maal taphattaa migaafii nasi gaafa danaa deebisi. Yalla. Gurbaan kun dhugaan boo'e moo